Harka fuuni akkam jirtan baga nagaan gara boruufan tiiviitti deebitanii har'a wantoonni waliin ilaallu waan salphaa waan beezikii ta'e waan salphaa akkamitti ZAMP serverii local maashinii keenya irratti install akka gochuu dandeenyu steepiiwwan waliin ilaalaa deemna. Practice isaa real kan ta'e odeeffannoo isaa immoo yoo barbaaddan karaa daawunlood akkamitti daawunlood akka godhamu waan hunduma isaa tutorialii isa darbe irraa argachuu dandeessu. Akkasuma immoo boruufan.com/php basic/zamp kan jedhuun daawunlood godhachuu dandeessu. Odeeffannoo isaa dubbisuu dandeessu. Ammaaf daayirektumaan gara ZAMP serverii akkamitti akka install goonu waliin ilaallaa jechuudha. Boruufan TV irraa warroonni boruufan TV maatiin ta'an immoo subscribe gochuun maatii keenya ta'a. Odeeffannoo haaraa fi waqtaawaa argachuuf immoo mallattoo bilbilaa san kilik gochuudhaan yeroo tokko kilik gochuun olii irra godhuudhaan akka godhuu qabuutan isiniin jedha. Galatoo. Kanaa booda ZAMP serverii keenya bira dhannee daawunlood bakka goonee open goonaa jechuudha. Double click goonaa. Kanaa booda yes jennaanii daataa keenya yes jennaanii inni install nuuf godhaa jechuudha daataa. Next jennaanii next jennaanii sanaa booda configurationiiwwan kana qabatee nu dhufa. Next jennaanii foldera iddoo kamitti akka install godhu nuti kennuufii dandeenya garuu default yoo fudhate irra bareeda. Default akka fudhatu next jennaanii next jennaanii next kanaa booda installation isaa itti fufaa jechuudha. Amma inni install godhutti immoo processii itti aanee jiru immoo steepiiwwan akkamitti akka argachuu dandeenyu isinitti argisiisa. Tiyooriiwwan barbaadaman eessan akka argan boruufan.com jennee gaafa seennu eessa dhufnaa how to install WordPress on the local ZAMP jedha. ZAMP akkamitti as keessaa argachuu dandeenya. ZAMP akkamitti akka feenu tokkoon tokkoon isaa steepota seeran argachuu dandeenya jechuudha. Daataa kana dubbisnee ZAMP akkamitti akka fe'uu dandeenya waan hunduma isaa argachuu dandeenya. Isa biraa immoo /php jennee basic php gaafa kilik goonu waa'ee odeeffannoo php akkamitti akka rangoon hunda isaa nutti argisiisa. Kanaa booda ZAMP akkamitti akka daawunlood godhan odeeffannoowwan ZAMP akkamitti akka daawunlood goonu next jecha steepota amma nu deemne kan akkamitti akka deemu baay'ee isaa bareessee nutti argisiisaa jechuudha. Kun kanaa booda laangujii akka filan sanaa booda start goonaa jechuudha. Keenyas steepii kamirra jirra amma kan fe'aa jiru kun steepii isa as jiru kanarra jira jechuudha. Steepii kanarra jira. Gaafa kana fixu steepii kanaan bifa kana fakkaata. Sanaan booda next jennaanii sanaa booda ready to install jedha. Itti aansee kana fida. Sanaa booda gaafa fixu immoo bitnam kan jettu tuni dhaabbaticha ZAMP hundeesse yookaan develop godhee maqaa isaanii qabatee dhufa. ZAMP jechuun walumaa galatti local serveraa jechuudha. Maqaan isaa jechuudha. Detailii yoo barbaadan ZAMP abbreviationiin isaa maal jechuu akka ta'e asirratti barraa'ee jira. Dubbisuu dandeessu. Garanaanis iddoo kanas dhuftanii achi keessaa how to install ZAMP kan jedhu gaafa sitti buutan ZAMP serveriin maal akka ta'e direct waan baay'ee dubbistanii hubachuu dandeessu jedheen abdadhaa jechuudha. Local serveriidha ZAMP isa kan itti fayyadamnu jechuudha. Abbreviationiin kun maal akka ta'e tokko tokko isaa ilaaluu dandeessu. Daataawwan jiran ammaaf amma viidiyoo amma install godhee inni ka'utti viidiyoo keenya kan skip godheen isiniif deebi'a. Kanaa booda walitti deebinee finish jennaanii jechuudha daataa keenya. Erga finish jenneeni booda steepii finish kan jettu isee kana nuuf fidaa jechuudha. Finish kan jettu kan yeroo tokko kilik goona start jenna. Servera keenya start goona. Kanaa booda test gochuudhaaf immoo dhufnee asitti gaafa kilik goonu daataa keenya seeraan argannaa jechuudha. Sanaa booda maal goona PHP MyAdmin kana yeroo tokko kilik goona. Installationiin isaa kana fakkaata.
Galatoomaa horaa bulaa.